Taatanii akka addunyaan ajab jettee warri isinitti boonellee yaaboo namni kun na ba'uu qabu jedhee sheenamutti godhuu qabna bara aruuza keenya. Gamanumaanuu ka dabalataatis yoo warri na jaalatu, warri dhiiga naaf bo'u yoo jiraatettan dabaladha. Dura taa'aa manaan galadhaa qabbaneeffadhaa mee. Ammallee isin harkaa miliqu waan akkana kireessanii dhufuullee harkaa miliqu gootanii. Asli nani gartaa miti, wallaahi wabillaahi, ganaa as boode imimmaan kiyya qishaasha yoo ta dhiiga naaf boochu jiraattettan dabaladha. Ustaaz, Rabbi jedhaa dhiisaa, tuurillee hin miliqxi. Yoo amma akkana jette, yoo isin dhageette kun narratti fuudhuuf deema jettee dubartiin masaanuun jaalattu. Bootun tun shari'a beekti, hin dhageessu, dhiisitu tun ayaa Rabbi bira achi hin kuttu. Laala, waan kanaan keessa hin jiru, booda ibsaa fi asirtuu ammallee bultii lammaffaa diige nuun jedhanii. Hin ta'u, hin ta'u. Kenna maqaan akkattuu tolu. Garuu bakkuman irraatti jaalalli irraa na qabamte irraan deemee buudha. Ammallee shawaa walitti deemuufi. Shawumarraan deemee buudha yoo nan booniyyee dhiise shawumarraa ta bira. Yoon boolayyee dhiise. Homaa rakkoon qabu, laata kana xumirraanfatillaa jettanii miti abdiin. Dhiisee tiree shawaadhaan buudha amma. Laata kana xumirraanfatillaa isitti nutti himaa turee miiree beera shawaatirraa abdiin kutatina ittuma deddeebi'a. Kasongo yeye. Jaarsa kun ni hiine jechuudha. Ammumaa nutti himaa jira. Amma shawuman fuudha. Shawuman fuudha amma. Ishee dhiisus. Obboleettii Haraseenaa isinitti fuudhu. Ati Arsii. Nagai. Kasongo yeye. Ati dhugumaan yoo kana jaalatte Arsii maaliif nutti hin soyneet? Kasongo. Alabaatee isinitti fuudhu. Songa libala. Oh yeye. Ati baatee guddoodha. Firaasha irratti hin danda'u. Haati baatee isinirra garagallaan barnamuma siinootiraakiin dha'e. Kasongo yeye. Mobali nanga. Ati haadha baatee kana dhiisaa kana jiraattu. Songa libala. Namatinaadha.